Yaa maashaallah, yaa maashaallah, rabbi sirraa jaalatu. Kun kabar ka dorgommiin seenanii dhugaa rabbi. Deema godhanii አለብን አንተ Gaafa fokkora gurguddaa kaasee hanga ana birallee achi dabartee Arsiin guutuun tana taanaaniin chigirii guddaa jira ushat noo jettee fokkora gurguddaa namni fooxaa jalqabaa akka Amaarri amma gidee aaree jedhe fooxaa darbu, fooxaa fooxa labaashii xaaloo fooxaan xaaloo jedhan sii galee akkasii namni fooxaa darbe sii tokkoffaa Wallaa mormituun. Arsii guutuu dhiifaman gaafadha laa dhaggeeffadha farsoo fayyaan dogoggora ani leenca ani jechuun goota dhaggeeffadhu nama dhiifamallee beeku. Arsii tiyya arsoomni qorsooma dhiifama naa godha. Arsii tiyya akka malee hubadhee gurbaan waraabbii tolchuu didee akka malatti isin maqaa isin balleessee dogoggorri teeknik. Gaafsan baalaa kaamera dhagaye dhagaye, baalaa kaamera sirrii hin jirre. Anaa miti, Filippii kiyya osoo hin taane baalaa kaameraan sirrii miti. Amma baalaa kaameraa warri qabe kunniin, dhagaye dhagaye, ijoolleen amma ijoollee warqitu tana baalaa kaameraa illee akka jarri hojjettu, ijoollee warqitu amma warri qabe baalaa kaameraa gurguddaa hidhatee asii galee kaameraan isaanii sirriitti qulqulleessaa. Maashaallaa, kilippiin nan hojjedhe suni kilippii warri qulqulleessu waraabe waraabbii irratti walla beebar waraabbiin gaafasiitii fi waraabbiin amma tokko miti. Warri gaafas waraabe lamaa jira. Bar gaafa bilaakii waraabde gaafa sani gaafa bilaakiiti rakkoo teeknika waraabbiitu obboleen kee dhiifama nu godhaadha. Nuti illee dogoggor ilmaan Harargee takka takkaan gabbaa dhiifama gaafadha. Ijoollee Arsii dogoggorri jirtutu. Ani habarsoo keenya dhaggeeffadhu, yoo ijoolleen Harargee takka takkaan gabbaatee dhiifama si gaafachuu baatte irra ni ragaxaa irratti himu. Wallaahi ani akkasuma isisee qocha ni qoccaame bar dhugaa rabbi wallaahi ni Ati mee qoccaame. Fakkeenyaaf kilippii amma gadhiifame kana qulqullina waraabamuu isaatiif wanni gaafa san agartee fi amma agarteellee sitti jijjiiramuu irratti akkamitti ilaalte? Gisee kilippii san agartee indeet no bakka ijatii garagalcheen uffadhe moo namni kun gisee meeqa ilaalte fakkeenyaati kilippii kana addaan baafachuudhaaf waan kana? Wallaahi akkana je'eetiin akkana je'ee akkana je'ee akkana laalee irra deebi'ee ammas akkana je'ee akkana rigadhee laalee tara sadi moo afur ilaale dhugaa rabbi dubbachuudhaaf. Yaa maashaallah, yaa maashaallah, rabbi sirraa jaalatu. Kun kabar ka dorgommiin seenanii dhugaa rabbi. Deema godhanii አለብን አንተ dhugaa rabbi an dhugaan fedha garaa nama dhugaa fedha ta'uu kiyya akkana beeku dhugaan fedha. Wallahi maashaallah. Anu san booda garaa keessaan si fayya obboleessa kiyya duraan barsitti naaranii gartaa bikkatti sitti aaru. Ati aadaa ati nama waan san xixiqqaa qabu hunda hin jaalattu jechuudha. Akka amma kanarratti akka Nama hubanne. sanii miti lakkee jechuun laal afarsa akkasii jedha afarsa waa sharmuxummaan raadis afarsa akkasii miti. Akkasii miti afarsa kiyya na goggin dabaabte maal taate jee akkasii miti. Atiin kun Oromoo anis ilma Oromootiin tobbaleeyyanii beeka. Ayyee. Beekaa beekaa gaa tarrabaa ol tarrabna beekaatu warra ganna gaa jechuuf malee amala miidiyaati malee keessa hijaa waliin qabnu keessattuu Arsii fi Harargeen ijaan qabnu. Si galtee? Ammoo garuu gaa akka Oromootti maqaan maanu bada wanni hin taane gabbaatee. Yoo Oromoo koon hojii amarrillee laal tanaafis itti aaree obboleessan malee ani na fuudhuuf Amma deemu fakkee si fuudhuuf amma deemu. Fakkee amma fakkeenyaaf waan takka si gaafadha. Asumarratti gaaffii gabaabduu takka si gaafadha. Akka gaafsan waan wal qabsiistee ati haasofte wayii irraayin amma ifatti baanee irra kilippiilleen ifatti waraabamee qulqullinaan kiraakii takka kan qabne waraabame. Fakkeenyaaf gaafsan yeroo san keessa ajandaa lama dhufe. Yeroo san keessa irra caalatti kasaniitu irra wayyaadha waan itti jetteeftu jira. Kilippii isa qullaa hammam harka irra akkana qabatee taa'u sanii fi kasaniitiif kun walitti dhufuu waan itti jettee jira. Kilippii gurbaa keenya isa amma guddicha wannaa jiru kana kara makkaa jiru kana, eenyu maqaan isaa, qallaa amma biyyarraa dhufe kana maqaa isaan dhoynu. Kilippii isaa ka sanii fi kilippii kiyya ka ammaa kana akkamiin laalti? Mee akkamiin madaalti? Ka gaafa kaan jaartiin jalaa gadhiifte sani akkasii yoo sii gale. Beekee. Jaartiin jalaa laal gadhiifte. Teetii laal tantee amma waraabbii turre original walumattuu hin dhuftan naa sitti hima. Ati amma kilippiin ta'e kilippitamii nama eenyu waliin dhufanii beektaa asmee. Oh my God. Asmee lubbuun asmee an kilippii hunda keessaa kilippitamii na tolni beektaa? Kilippii ta'eef kilippii Nimaar. Nimaar takka gartee kilippii isaa gartee Nimaar mucaa Jimmaa. Argee ture. Yaa Argee ture. maasha Allah. Ani mucaa san silaa siidaa dhaabaniif hin jechuu jira. Ati amma siidaan keessatti haa dhaabbatu. Shaashamannee keessatti haa dhaabbatu. Kasaamoo Jimmoo lakka abbaa Jimmaa abbaa Jifaaritti haa dhaabbatu. Bakka dhiira Oromoo keessaa si lameen tunaatee afoo hin alillaayi. Ganaa sin qeequ. Dhugaa Rabbi sin qeequ. Namni hojiidhaan dogoggora hojiidhaan dhiifama gaafatama si galte. Dhugaa Rabbi. Oh, gurre Yesuus dara korraa. Asii wanta Wallaahi. gurgurtuu qabanii dhugaa Rabbi. Wanta cileen tol qabanii jiru balleessan. Ijji xiyyi akkasitti waan cilee tana ilaale torbaan tokkoof cileen irra jira. Dhugaa jirtu bara. Dhukkubaa miti. Si dhukkubaa. Nan dee waan ijaamee wanta akka Isin boruu qofaa afaan dhuguu afaan. isin qofaa miti bar isin qofaa miti. Amma fakkeenyaaf nullee warri dhiiraa kun gisee takka takka yoo waan hin taane argine ni rifanna. Maaliif enna waan gaarii yoo argite beektaa iddoo baay'een dubbattu halas kun nama raffisa yookaan ammoo kilippiin isaa kun akka jabaa waraabame jedhanii bira kutan siigalee yoo ammoo waan xixiqqoo ta'e nullee jala rifanna. Isin qofaa miti bar, isin qoftii qalbiin hin qabu bar. Wallahi laazim Oromoo kutaa 10 gabbaa dhiifama gaafa daabarsuu isinitti dogoggore. Wallahi barsuu isinitti dogoggore. Roozii limmuutu kaleessa kolfaan ajjeese. Roozii limmuu waan jette dhageette kaleessa mana Kamaal Abdalla mana King Kamaal Abdallaatti wal agarreetti. Afrisa waan amma duraan sitti duulaa tureef siin jechaa ture waan nama waliin qabsoo si godhaa ture dhiisee jira. Ani garaan kee yeroo si argu na rifataa naan jette. Maal agartee jedhee akkanumatti sitti na rifate jette. Baay'ee wal jaalannaa miidhugaadha kilippii san laalte jedheen dubbatuu saalfadhe malee sanuma arge naan jette. Wallahi dhugaa sitti anu sabboona garaan si fayye wallahi. Waan maal Amma namni dhugaan osoo malee Arsii dhiifama gaafachuun kunuu sababa keetiitti. Gara biraan itti fayyi ijoollee Arsii guutu. Ayi. Duraanuu sitti na arse. Haala yommuu. Laala ani ati yeroo san baay'ee nama finqila gurguddaa kaasaa turerraayi finqilla ati kaaste dammoo waa baay'ee walirra kutte gisee san sababa kiyyatti. Garuu amma akka amma oduu dhageenyee oduu laalletti illee gadda guddaa natti dhaga'amee itti dhuftee galatoomi. Yeroo tokko tokko akkasuma fakkeenya amma sirbi namnummaa sirbituu tokko yoo argite sirbi jalqaba inni baasuu fi ka boodarra inni baasu walitti hin dhufu. Gaafa duraa san bakka waatu harkaa babbadaa yookaan ammoo sagalee isaatti sirrii miti yookaan ammoo tu waraabbii irratti sirrii miti akkasuma rakkoo teeknikaati. Tana booda akkami kilipii akkamiin nu dhufte meete akka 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 nama artiistii tokkotti. Wayni. Maddi wallahi billahi sun waan bilchaa dheeradha. Amma kullee dabara kanaa fa'i kootti yaaki. Nusaan wajjin. Wallahi salphate wallahi dhugaadha. Akka nama kilippii kilippii fuuldura kilippii akkamiin nu dhufte. Kootti gabba'i kullee mana keessa. Uf nu jibbisiiftee ishee kaarroobe. Haa boqa. Maal si goona? Bara kanaa fa'i. Bayi mana kanaa yaaki. Astaghfirullah alazim kolfaan ajjeeste wallah. Amma naante dhageeffadha ani haasaa kiyya na harkaa balleessite waan hin haasa'uu dhufe. Aboo kullee Yusuf. Wallahi billahi akkan dhukkuba duyda maraa walirratti kolfee na dhukkubaa jira.